Kondandi olanan adda bilisumma oromo obbo Abdii Raggassaa hidhaa irraa hiikkaman jechuun odeeffannoon wiixa takkaleessaa miidiyaa hawaasaarra naanna'aa tureen soba jedhu maatii abukaattoo fi paartiin isaa adda bilisummaa oromo. Waraanni bilisiginnaa maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa oromootiin aanaaf antaallee qobsiifame guyyaa kaleessaa lubbuu nama lamaa galaafateetii jira. Sirni amma Itoophiyaa bulchaa jiru sirnoota darban caalaa haala suukaneessan eenyummaa fi namummaa uummata Oromoo mulqaa jira jedhama. Ibsi barsiisota Oromoo yuunivarsiitota Itoophiyaa garaagaraa keessa hojjetaniin dhimma haala Oromoof Oromiyaa ilaalchisee baheem gabaasineesni dhiyeessina. Rakkoo siyaasaa Itoophiyaa keessa jiru furuuf marii biyyaalessaa adeemsisuu fi ajandaawwan falmisiisoo ta'an irratti mari'achuuf qophiin taasifamaa jiraachuun minister deetaan ministeera dhimma alaa obbo Ridwaan Huseen dhaabbata oduu biyya Tarkii Anaadoolutti himaniitii jiru. Waraanni Abiy Ahmad yeroo ammaa taasisaa jiru diroonii biyya Tarkii Iraanii fi gamtaa Emireetota Arabaa irratti kan hundaa'edha jedhama. Gabaasni New York Times qabatee baheem. Lammiileen Oromoo baqattummaan biyya Yaman keessa jiran rakkoo hamtuuf saaxilamaa jiraachuu dubbatu. Lammiileen Suudaan lakkoofsaan baay'ee ta'an dilbata muddee 19/2021 irraa jalqabeem akka haaraatti daandiilee guutummaa biyyattii irratti hiriiruun sagalee mormii dhageessisaatii jiru. Oduu dhaabbata fayyaa addunyaa irraa arganneen ammoo yaaddoo vaayirasii haaraa Omikroon hordofee dhaabbanni fayyaa addunyaa namoonni imala ayyaanaa waggaaf karoorsan akka haqan akeekkachiise. Muddee 21/2021 guyyaan kiibxataa guutuu oduu har'aa. Oduu keenya jalqabaatiin qondaalli olaanaan adda bilisummaa Oromoo obbo Abdii Raggassaa hidhaa irraa hiikaman jechuun odeeffannoon wiixata kaleessaa miidiyaalee hawaasummaa irra naanna'aa ture sobaa jiru. Maatii abukaatoo fi paartiin isaanii abaa'uun wiixata kaleessaa muddee 20/2021 obbo Abdii Raggassaa bakka waa hillan qabsoo isaanii waliin itti hidhamanii turan keessaa poolisiin fudhatamanii gara waajjira muummee komishinii poolisii Oromiyaa Finfinnee naannoo Caffee Araaraatti argamu erga geeffamanii booda galgala ammoo gara waajjira poolisii magaalaa Galaanitti geeffamuun kophaatti baafamanii hidhamuu isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii qulqulleeffatee jira. Dhimma kanarratti Siraaj Sabaaf waan qindeesse qaba. Qondaalli olaanaan adda bilisummaa Oromoo obbo Abdii Raggassaa hidhaa irraa hiikkaman jechuun odeeffannoo wiixa takkaleessaa miidiyaa hawaasummaa irra naanna'aa tureem soba jedhu maatiin abukaattoo fi paartiin isaanii adda bilisummaa Oromoo. Wiixa takkaleessaa muddee 20/2021 obbo Abdii Raggassaan bakka waa hillan qabsoo isaanii waliin itti hidhamanii turan keessaa poolisiin fudhatamanii gara waajjira muummee komishinii poolisii Oromiyaa Finfinnee naannoo Caffee Araaraatti argamuun erga geeffamanii booda galgala ammoo gara waajjira poolisii magaalaa Galaanitti geeffamuun kophatti baafamanii hidhamuu isaanii maddeen irraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii qulqulleeffateetii jira. Abukaattoon isaanii obbo Tulii Baay'isaa fi gaafatamaan sabquun namtii abaa obbo Lammii Gammachoo obbo Abdii Raggassaa bakka itti hidhaman magaalaa Galaanii baafamanii booda achitti deebifamuu malee hidhaa irraa gadi hin dhiifamne jechuun BBC'tti himaniitii jiru. Dhimma kana irratti maatii keessaa namni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii dubbisee akka jedhutti kaleessa muddee 20/2021 ganama toora sa'a 3tti poolisiin obbo Abdii Raggassaa mana hidhaa Galaanii baasuun konkolaataan gara Finfinnee fudhataa jiraachuu dhageenyaan faana buunee eessa akka geessan hubachuuf garasitti himalle jedha. Qondaala guddaa adda bilisummaa Oromoo kan ta'an obbo Abdii Raggassaa erga gara Finfinnee fudhatamanii boodaan waajjira muummee komishinii poolisii Oromiyaa kan Finfinnee Caffee Araaraa jiru geeffamuu kan himu maddi Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii dubbise kun yeroo nuti achi geenyu konkolaataan fuudhanii mooraa keessaa bahan jechuun dubbata. Erga waajjira muummee komishinii poolisii Oromiyaa keessaa fuudhanii bahaniin boodaan bakka geessan wallaallee rakkataa turreem garuu galgala gara sa'aatii tokkootti akka lakkoofsee Itoophiyaatti waajjira bulchiinsa magaalaa Galaanitti deebifamuu isaanii dhageenye jedha maatii keessaa namni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii dubbise. Yeroo isaan achi gaan sa'aatii waajjirri cufamu waan ka'eef shakkamaa kamuu gaafachuun akka hin danda'amne poolisootaan itti himamuu fi sadarkaa oduutti obbo Abdii waajjira poolisii seensifamuun kophatti hidhamuu akka dhagaan OMN itti himaniitii jiru. Kanaan ala guyyaa kaleessaa miidiyaa hawaasummaa irratti qondaalli adda bilisummaa Oromoo obbo Abdii Raggassaa gadi
maxxanfame jechuun namoonni baay'een barreessaati turanim. Odeeffannoon obbo Abdii Raggassaa hidhaa irraa gadi dhiifaman jedhamuun barreeffamaa turem dharata uumiseensa maatii abukaattoo isaanii obbo Tuulii Baayyisaafim gaafatamaan sabqunnamchi abbaa obbo Lammii Gammachuu mirkaneessaniiti jirum. Obbo Abdii Raggassaa baatii waxabajjii darbe keessa manni murtii bilisa jechuun akkuma mana hidhaatii gadi bahaniin qaamolee nageenyaatiin balbalarraa butamanii achi buuteen isaanii kan dhabame yoo ta'u maatiinis ta'e abukaattoon isaanii akka hin arginne dubbatu. Garuu maatiin sadarkaa dhaamsaafi odeeffannootiin mana hidhaa bulchiinsa magaalaa galaan keessatti qondaalota adda bilisummaa Oromoo kanneen akka Lammii Beenyam, Daawit Abdataa, Kenneessaa Ayyaanaa, Mikaa'el Booraniif battee urgeessaa fa'a wajjin hidhamuu isaanii quba qabaachoo dubbatu. Obbo Abdii Raggassaa waggaa lamaa olii hidhamanii kan jiran yoo ta'u manni murtii naannoo fi federaalaa yeroo garaagaraatti himata isaanitti baname kuffisuun bilisa isaan baasus poolisiin Oromiyaa gad isaan dhiisuu dideem manneen hidhaa itti gaggeeddaruun isaan tursiisaatii jira. Oduu keenya itti aanuun waraanni bilchiginnaa maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromootiin aanaa fantaallee keessa qubsiifame guyyaa kaleessaa lubbuu nama lamaa galaafachuun nama tokko madeessee jira. Namoonni waraana bilchiginnaatiin ajjeefaman dhaddachoo quluu fi roobaa godoo kanneen jaaman yoo ta'u, daduu arroollee namni jaamu ammoo madaa'u jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Gabaasa dabalataa Mohaammad Fantaalleetu dhiyeessa. Waraanni bilxiginnaa maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromootiin aanaa fantaallee keessa qubsiifame guyyaa kaleessaa lubbuu nama lamaa galaafachuun nama tokko immoo madeesse. Humna addaa poolisii Oromiyaa fi raayyaan ittisa bilxiginnaa aanicha keessa baay'inaan qubsiifame duula barbaacha Abbo Shanee jedhamuun gandoota aanaa fantaallee keessa bobbaafamuun bakka iddoo Luqqoo jedhamutti dhalattoota karrayyuu lama rasaasan ajjeesuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Namoonni waraana bilxiginnaatiin ajjeefaman dhaddachoo quluu burruxee roobaa godoo roobaa kanneen jedhaman yoo ta'u daduu arroollee daduu namni jedhamu ammoo madaa'eera. Erga ajjeechan suukanneessan waraana bilxiginnaatiin abbootii gadaa karrayyuu tuuta gadaa michillee irratti raawwatame booda waraanni bilxiginnaa waraana bilisummaa Oromootu isin keessa jira jechuun hawaasa nagaa gooluu fi qeerraa buqqisuu cimsee itti dhufee jira. Jiraattonni qe'ee isaaniirraa buqqanii jiru. Gandoota haroo qarsaa dheebitii haroo hubaa jedhaman keessaa jiraattonni erga buqqaanii torban lama dabranii jiraachuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki jiraattotarraa odeeffateera. Aanaa Fantaalleem ganda ilaala jedhamu keessatti kaampii waraanaa ijaaruun waraanni humnaa ol achi qobsiifame hawaasa sochii dhorkaa jira jedhu jiraattonni aanichaa odeessaa achi jiru nuuf qoodan. Magaalaa Mataaraa keessatti namoota nagayaa adamsanii hidhuun akkaan hammaatee kan jiru yoo ta'u horsiisee bultoonni aanaa Fantaalleem baadiyyaarraa gara magaalaa imalanii waa bitachuuf rakkatanii jiraachuu odeeffannoowwan OMN dhaqqabaa jiran ni mirkaneessu. Walumaagalatti ajjeecha abbootii gadaa michillee booda waraana bilxiginnaa naannicha qobsiifameen nagayaaf tasgabbii aanaa Fantaallee keessaa badee jira jedhu jiraattonni aanichaa OMN dubbise. Sirni amma Itoophiyaa bulchaa jiru sirnoota dabran caalaa haala suukanneessaan eenyummaa fi namummaa uummata Oromoo mulqaa jiraa jaa. Eebsi barsiisota Oromoo yuunivarsiitota Itoophiyaa garaagaraa keessa hojjetaniin dhimma haala yeroo Oromoo fi Oromiyaa ilaalchisee bahe. Barsiistonni Oromoo dhaabbilee barnoota olaanoo Itoophiyaa keessa hojjetan teessuma muddee 14 bara 2021 magaalaa Finfinnee keessatti ta'aniin Oromiyaan giddugala siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa Itoophiyaa waan taateef Itoophiyaan nagaa fi tasgabbii argachuuf Oromiyaan tasgabbii argachuu qabdi ja'ani. Nagaa tasgabbii misoomaa fi kabajni Oromiyaa fi Oromummaa nagaa tasgabbii misoomaa fi kabaja Itoophiyaa fi Itoophiyummaa akka ta'e hubachiifnaa kan jiru ibsi barsiisotaa kun gareen fiinxaalessa Amaaraa Oromoo fi Oromiyaan dhukkuba sombaa biyya kanaati jechuun ajjeechaa saamichaa fi buqqa'insa uummata Oromoo irratti raawwataa jira jaa. Diigamuu fi kufaatiin Oromiyaa diigamuu fi kufaatii biyyaati jennee amannaa kan jiran barsiisonni Oromoo dhaabbilee barnootaa olaanoo Itoophiyaa keessa hojjetan tasgabbii fi tokkummaa biyyaa eeguuf caasaa faannoo kan gochootaaf farra namoomaa raawwatan to'achuun dhimma dursa kennamuuf ta'uu akka qabu ibsichaan hubachiise. Barsiisonni kun ajjeechaan Oromiyaa bakkeewwan garaagaraa kanneen akka Giddaa Ayyaanaa, Kiiramuu, Aamuruu, Karrayyuu, Aanaa, Noonnoo fi Jibaati keessatti adeemsifamaa ture qaama walabaan qoratamuu qaba jechuun gaafatanii jiru. Gabaasaan kan Siraaj Sabaaf ture.
Rakko siyaasa Ethiopia khaysa jirufuruf marin biyo lissa ademsi sofi ajanda wan falmisi so taan irrati mari atchuf kopin taasifa majra jechun minister deetan minister Rimmala Obbo Ridwan Hussein labbata oduu biyya Turki anadolu jaamuti hime. Gama Bratin dubbi himanti PLF geeta choradda turti BBC Focus on Africa wajjin taasisen biyonni akka gamta Emireetota Arabaa Turkii fi Iran dironi bulchinsa Abiy Ahmadiif dhiyeessuun waraana